Oduu ijo mootummaan qaamolee garee juntaaf tumsa taasisan akeekkachiisa dhumaa laachuu fi beeksiseera. Itoophiyaatti hanga ammaatti lammiileen 11,000 fi 4,000 talaallii koronaa fudhattu abbaan taayitaa qorichaa fi nyaataa fi irraa beeksise. Oduu biyya alaatiin pirezidaantii itaantuu Tanzaaniyaa duraanii Saamiyaa Suluhu har'a pirezidaantii Tanzaaniyaa ta'uudhaan kakuu raawwatan jiru. Ashamar kafuunee kabajamuu daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo irraa oduu sa'aatii kanaa isinitti himna oduu waliin hin babitti shuumeti oduuwwan keenya waliin turtii taasisaa jenna. Mootummaan qaamolee garee jumtaa tumsa taasisaniif akeekkachiisa dhumaa laachuusaa beeksisee jira. Gareen seeraan alaa abuut kallattiidhaanis ta'ee kallattiidhaan badii raawwateen nageenya booressuun du'aatii fi buqqaatii lammiilee akkasumas naannichatti tasgabbiin akka hin jiraanne taasisu waajjirri ministeera muummee ibsa baaseen himeeti jira. Tattaaffii mootummaan federaalaa rakkinichaa karaa nagaatiif hiikuun taasisaa ture akka dadhabbiitti fudhachuun. Gareen abuutu kun yakka biyya diigu raawwatee jira. Keessattuu raayyaa ittisa biyyaa irratti haleellaa raawwatee kan bira darbamuu fi bira darbamuu hin dandeenye fi birmadummaa biyyattii kan qore ta'uu ibsiseeree jira. Mootummaan federaalaa walitti bu'iinsa garee badii abuutu qabsiiseen miidhaa namoomaa fi qabeenya irra ga'ee deebisee ijaaruu fi dhaabuudhaaf hojjechaa jiraachuu ibsee jira. Ibsichi miidhaan namoomaa fi qabeenya irra ga'e hir'isuudhaa fi bulchiinsaa fi misooma naannichaa sadarkaa fooyyaa irraan ga'uudhaa fi dhalattoonni naannichaa fi Itoophiyaanonni ga'ee olaanaa taphachuu eeree jira. Haa ta'utti tokkummaa biyyaa cimsuudhaa fi duudhaalee waliin jireenyaa fi bu'uuraalee misoomaa garee badii hundi gad deebisanii ijaaruudhaaf hirmaannaan qaamolee garaagaraa murteessaa ta'uu mootummaan ni amanaa jedha ibsichi. Kanaaf namoonni himata tokko osoo hin qabaatiin sodaan qe'ee isaan irraa gadhiisanii deeman ariitiin gara qe'ee isaaniitti akka deebi'anis mootummaan waabicha dabarsee jira. Hooggantoonni olaanaan waraanaa fi siyaasaa akka olaanaan gareen kun raawwate keessatti qooda qabanii fi ajajni mana murtii irratti ba'ee garuu karaa nagaan dhaabbilee seera kabachiisanitti harka isaanii akka laatan waamicha dhiheessee jira. Hooggantoonni olaanaan waraanaa fi siyaasaa garee abuuta ajajaa kan hin fudhanne adabbii cimaa isaan eeggatu irraa akka of bararanii fi lammiilee isaanii miidhuurraa akka of qusatan jechuun mootummaan ministeera deebiin waamicha dhiyeessee jira. Waamicha dhumaa kana fayyadamuun hooggantoota harka hin kennin irratti akkaataa seerri hayyamuun olaantummaa seeraa kabachiisuudhaa fi jecha tarkaanfiin barbaachisan kan fudhatamu ta'u mootummaan ifoomsee jira. Rakkoo nageenyaa naannoo Beenishaangul Gumuzitti mudate sababeeffachuudhaan poolisiin federaalaa fi abbaan alangaa waliigalaa qindoominaan hojii hojjetaniin shakkamtoota 1953 to'annoo jala oolchuu komishiniin poolisii federaalaa ibsee jira. Shakkamtoota kanneen irratti himata banuudhaafis galmeen 18 kan baname yoo ta'u namoota 1,062 ta'an irratti manni banamu komishinichi beeksisee jira. Dabalataanis meeshaalee waraanaa ammayyaa 900 fi kan aadaa 1,000 ta'an to'annaa jala oolchuu poolisii federaalaa ittaanaan Zalaalem Mangistee himani jiru. Haaluma walfakkaatuun ergamaa sochii biyya diiguu TPLF qabatee lamsisuudhaa fi sochiiwwan taasifameen shakkamtoota 270 to'annoo jala oolchuun gareen qorannoo isaan irratti xumuramee jira jedhamee jira. Miidhaa maayikaadiraa irratti raawwatameen walqabatee shakkamtoonni 130 to'annaa jala oolchuun kanneen ragaan irratti argamu irratti hojiin adda baasuu hojjetamus himameera. Naannoo Oromiyaattis rakkoo abaa oshanii qaqqabsiisuu danda'u hanbisuudhaa fi ministeerri raayyaa ittisa biyyaa fi poolisiin federaalaa karoora waliin baafachuudhaan miseensota garichaa irratti tarkaanfii fudhachaa jiraachuu komishinerichi himaniiru.
American deggarsa namoma lamilena no Tigray fi olu dollara million shantamilama deggarsa taisu beksifte jirti. Ethiopia ti embassy America ibsa basen American lamilena no Tigray fi dollara million shantamilama deggarsa namoma flachu dakan himi. Deggarsi kun lamile million afurtu qashan nan chekeset argamani fi bakatani gara Sudan demun daho bakanna keset worin argamani fi kan olu taun hima mejra. Kana malis deggarsitan hojin lubbu olchu kunun sifaya ihisinya tafi bishan ugati akkasumas meshalin kulkulna hatattamanni suraf kalolu tas jedamera dula olantu masera kabachisu nanu tigray tigagge fami horrofe rakko uma mer isudafi american hang amati de garsana moma dollara milona dibato kofi milona shantami sadita isu embassy erejra Festivali ada magala marsan kudal mafan magala finfinetti bana mejra festivali chimetadre ada nagenya fito kuma ummat afjedun kabaja majra festivali charati agarsisonni addadasi dihatani jiru hotel agion kesati kabaja makanjuru festivali chorbe ada kanratti kutan ha sagaragara waletti babawdan ufata ada tim fayamun hermatani jiru ada kenya jurufjirenya hawasa kenya ratti nufayedani fi tokuma kenya fakkan yedani fi ojira olchu qabna jedan hoggantune biro ada gumafi turizimi bichin samagala finfine ade fozia mohammed festival charati sagar sifni omshale biyake sadi bitoko fishan tamatan akka gagge fams ifsa mejra Hankina hubanno bua kabe suma gaba waldale microfit itika kasuma sektaro ta tayajila ratti muda chudan dam fruit afi de gersa go chajra chu university meddawla bu beksejra university chi derga go tafi shamran waldale microfit itika afi aboti hotela magala robetti tayajila ratti bo ban sirna kaum sedel dalafi co omina tayajila ratti lenji sorbanto kofturu ken tumureti jra Gabasa tajajila Oduu Ethiopia dami bali Tedros Tolatu Deessa. Linjin hubanno bu'a qabeessumma gaba waldaale Microsoft tikka fi sektorota tajajila kennan foyyessuudhaaf maalumma biznesi kopi karora gufuwwan isaan mudachu dandaani fi hanqina jiru akkamin furuun akka dandaamurratti xiyyeeffate magaala roobetti kennama tureera. Linjin kunis qopheessumma yuunivarsiiti madda walaabuutiin shamarranii fi dargaggoota damee hojjechaarratti bobba'aniif magaala roobetti kennama tureera. Kanandro hojii daldalaa bifa baratamaa ta'een hojjechaa turanirra hanga dhamaatii isaaniitti fayyadamaa akka hin turiin himaniiru dargaggootni fi shamarran leenjicha irratti hirmaatan. Hirmaattotni leenjichaas leenjii kanarraa hubannoo argataniin hojii isaanii irratti jijjiirama guddaa akka fidaniif kan isaan gargaaru ta'ulleen dubbataniiru. Yaa jireenya keenya fooyyessuudhaaf dalayna garuu irra caalaa jechuudha leenjiin kun adeemsa itti dalagaa jirru irratti beekumsa guddaa nu kenneera karaa gaariitiin akka dalaynu nu gosiseera. Fakkeenyaaf kastamarii keenya jechuun maamila keenya akkamitti akka qabachuu dandeenyu qarshii xiqqaarra kaanee kara guddaa akkamitti akka deemuu dandeenyu san hunda nu barsiiseera. Fakkeenyaaf ani amma daldaaltuudha gabaa keessa hojjedha wanta gabaa keessa hojjedhu san irratti maamilli kamoo fide akka maamila argadhu kan na taasiseedha jechuudha amma leenjii kanarratti maaliif yeroo biizinasii tokko argachuuf deemani. Maaltu namarraa deemaa maaltu akka hin deemne dursa leenjii'uun kenna kun hunduraaf akka addaan baafannu nu godhe jechuudha. Leenjiin maalummaa biizinasii qophii karooraa qormaatilee faala waliigalaa irratti barsiisota yuunivarsiitii madda walaabuutiin kenname kunis daldala beekumsa bu'uura godhate akka gaggeessinuuf haamilee cimaanu keessatti horeetii jira jedhaniiru. Carraalee gabaa naannoo isaanii jiran kan kanaan dura hedduu irratti hin hojjetamin irrattis xiyyeeffachuun bu'a qabeessa ta'uun akka danda'amu leenjicharraa hubannoo bal'aa argachuu isaaniitiis leenjitootni kunneen himaniiru. Jalqabarratti biizinasa keessa seenuudhaaf
yaada burqisiisuudha. Yaanni kun immoo akkamitti akka burquu danda'u, eessarraa akka burquu danda'u, haala naannoo keenyaa qorachuurraa jalqabee asiin dura wanni akkasitti beeku hin jiru jechaadha akka naannootitti. Har'a garuu carrama naannoo keenya jirutti akkamitti fayyadamne bu'aa buufachuu akka dandeenyu, biizinasa keessa akkamitti seenuu akka dandeenyu, yaada immoo yaada haaraa akkamitti burqisiisuu akka dandeenyu kana kan irraa hubadhe jechaadha. Yoo asii gad deebi'e haaluma leenjii fudhadhe kanaan kan maamila na harkisuu danda'uu fi gabaa itti argachuu danda'u addaan baasee bareeraa jechuudha. Abbootiin hoteelotaa fi manajerootni leenjii si'oomina tajaajiltummaa irratti fudhatan kunneenis leenjichi kenna tajaajiltummaa maamiltootaa si'oomsuun itti quufinsa dabaluun bu'a qabeessummaa kenna tajaajila isaanii milkeessuufis gumaacha olaanaa qabaa jedhaniiru. Akkaataa itti maamila qabatu, akkaataa itti kastoma sarraatanyaa ofirraa qabee, maamila irraa qabee, nama akkamitti akka keessummeessu kana beekuu qaba. Kana yoo hin beekin duratti hojiin hojjetamuu hin danda'u. Baay'ee wanta das nama jiruudha. Lamin kan qara beenu caalaa ammallee irra caalaa kan barachaa jiruun kan hojjechaa jiruudha. Kanaaf baay'ee namatti tolaadha. Barumsa hedduuf kenneet hin jira jechuudha. Irra caalaa kan qara beenu irratti dabalee nuuf kennaas hin jira jechuudha. Yuunivarsiitii Madda Walaabuutti itti aanaan qorannoo tajaajila hawaasaaf ce'umsa teeknoolojii Dr. Hasan Shifaa yuunivarsiitichi sirna baruuf barsiisuu raawwatuun cinattis qorannoolee rakkoolee hawaasaa bu'uura godhachuun hiikan irratti xiyyeeffateet hojjetaa jira jedhan. Interpreneurship kan jedhamu kana akkamitti hojii uumachuu danda'an, akkamitti mindaa mootummaa eeggachuu jalaa bahuu qaban, isaaniyyuu hojii eeggachuudhuun taane qaxaramuu eeggachuudhuun taane akkamitti nama qaxaruu danda'u, wanti qaarraa kaanii sadarkaa guddaa akkamitti gahuu danda'u kan jedhu irratti leenjii guyyaa 80 godina kana keessa kennaa dubartoota godina kana keessaa filatamanii dhufan irratti kennaa kan jirru jechuudha. Kanaafi leenjiin kun itti fuufa. Isa kana dabalatee leenjiiwwan gaggabaaboon qaamota dhimmi ilaallatuuf kennamus tooftaalee rakkoon qorannoon adda bahee ittiin furamuu danda'an keessaa isa tokkos jedhaniiru Dr. Hasan Shifaa. Leenjiin abbootii hoteelotaatiif kenname kunis tajaajila siyaasaa kennuun yeroo turmaata turistootaa dabaluun fayyadamummaa namoota dhuunfaa mirkaneessuun cinaattis maqaa gaarii biyyattii ijaaruu keessattis gahee olaanaa akka qabutu himame. Gabaasichi kan tajaajila oduu Itoophiyaa damee godina Baaleeti. Tajaajila ibsaa argachuudhaaf dirqama nurraa eegamu bahannus qaamni dhimmi ilaallas tajaajila kana nuuf dhiyeessuu hin dandeenye jedhan bulchiinsa magaalaa Caancootti jiraattonni ganda Duwwaa 2 naannoo Kidaan Imirat jedhamtiin jiraatan. Bulchiinsi magaalichaatti birri 1,800 hawaasarraatii walitti qabamiin dabalatatti mallaqni deeggarsa dhaabbata UIF irraati argame waggaa tokkoof waan eeyyamamuuf yeroon akka irra hin darbines sodaa qabna jedheera. Daayireektarri tajaajila elektirikaa naannawaa Finfinnee gama isaatiin rakkoo wal fakkaataan biroo jiraachuu himuudhaan komii kana dhiheenyaatti deebii hatattamaatti kennuuf kan hojjetu ta'uu himee jira. Hawwiitaaf asirra. Godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Caancootti jiraattonni naannoo Kidaan Imiratii jedhamu ganda Duwwaa 2 keessa waggoota dheeraaf jiraachaa turan hanga ammaatti tajaajila ibsaa argachuu hin dandeenye. Jiraattonni naannoo kanaas koree hundeeffachuun birrii 1,800 ol walitti qabachuun kaffaltii barbaadamu 140 kaffalanis qaamni dhimmi ilaallatu garuu deebii kan hin kennineef ta'uu ETV'tti himaniiru. Rakkoon isaa gara waggaa 13 ol tureera. Waggaa 13 ol jechuun immoo dhuguma dubbachuuf jechuudha. Ibsaa malee buluun hin ulfaata. Magaalli kun magaalaa pilaanaa fi kaartaa qabudha. Kanaaf kana keessatti mootummaan gama isaatiin ilaalee oduu falatti nu laate waan gaariidha. Falli isaas kan ol hin bulle oduu ta'e gaariidha. Ammatti garuu akka hubachaa jirutti jechuudha akka hawaasatti isa har'a ka'ee fi isa kaleedha hin gadde waggaa 13 gaafii gaafachaa ture. Walqixa eegamee 53 ta'a irra nuyi. Isuma kanaayyuu immoo abdii irraa hin qabnu. Ibsaa tokkichuyyuu hin qabu. Ibsaa kan harkifannu kirrii qaqalloodhaan abbootiin qabeenyaa ibsaa irraa harkifannu isa tokko tuqaa 5 hoo hin harkifanne waan biraan nuyi harkaa fayyadamtu isaas ni hin kenninu jedhaniitti Duwwaa 5 harkifanna. Televizyiiniin hin jiru ampuuliin ala waan biraa ilaaluu hin dandeenyu jechuudha. Ijoolleen keenya teekinooloojii irra fagaatanii jiru gonkumayyuu. Televizyiiniin hin beekan waan biraa hin beekan. Ibsaa qabna jennee ani itti korraan hin jiru. Ijoolleenis deemtee waan ma fiddee dhuftu sin arginu. Inuma xaaran garuu hundi isaaniitu gara inuma fiigan. Ajaa'iba kana waggaa meeqa kana akkanatti teenye rakkoo maamiraati keenya kabbadetu nurra jira. Rakkoo ibsaa magaalichatti mul'atu furuuf uummatarraa birrii 1,800 fi deeggarsa gama bulchiinsa magaalichaan dhaabbata UIF irraa argame birrii 1,000,000 deeggarsaan waggaa tokko qofaaf turuun
hojjechuuf kan karoorfame ta'ullee raawwiin karooricha yoo mul'achuudhaa baate garuu kan haqamu waan ta'eef sodaan kun jiraachuus bulchiinsa magaalichaarraa odeeffanneerra. Kantiibaan magaalaa Caancoo obbo Boggaalee Guddataa rakkoon ibsaa kun akka furamuuf akka bulchiinsa magaalichaatti hojii isaanirraa eegamu ba'achuu isaanii ibsu. Karaa guutuu ta'een kafaltiin isaa gama bulchiinsa magaalaatiinis ta'e gama hirmaannaa uummataatiin kanfalamee qaama ibsaa galchuuf ga'ee jira jechuudha. Qarshii walakkaan kafalame kun qarshii UIF fandiiti. Fandiin kun immoo fandii waggaa tokkoof turuudha. Akka bulchiinsa magaalaatti garuu waan nurraa barbaachisu hunda xumurre ibsaan kun akka galuuf eeggachaa jirra jechuudha. Daayirektarri tajaajila elektiriikaa naannawaa Finfinnee obbo Alamuu Araarsaa gaaffiin dhiyaatu wal madaaluu dhabuunii fi hanqinni dhiyeessii meeshaalee gaaffii hawaasaa deebisuuf rakkoo uumaa jiraachuu himan. Fedhiinii fi tajaajilli kennamaa jiru waliin simatu maaliif namni hundumtuu yoo elektiriikaa barbaada masii akkanatti namni hundumtuu namni qaamni hin barbaanne hin jiru. Kanaaf hobsuun barbaachisaa ta'a. Muuxannoo kana dura ture turtee kana dura ture keessin akkasii meeshaatiin kan turan jiraachuu danda'u waggaa lama. Hir'ina meeshaatiin aga danda'atti meeshaa biyya keessaa bitamu waggaa lama durannaa pirojeektii kana distiriktii kana bannee uummata tajaajiluudhaafi fi qophoofnu maamila biraatu hin taane gareedha warri gurmaan naannoo 127 warra kaffalan faana warra naannoo 50 gadi buufnee jirra. Jaroonni kun immoo kaan isaaniitiif pooliin dhaabbatee kan meeshaa biraa eegaa jiran jiru. Pooliin dhaabbatee meeshaa muraasni dhaabbatee fi tiraansfoormarii kan eegaa jiranillee ni jiru. Komii ka'ee kanaan walqabatees maallaqni deeggarsaan magaalichaaf kenname akka yeroon isaa irra jalaa hin dabarreef ilaalcha addaan kan isaaniif ilaalamu ta'a jedhan. Carraan kun jara sanaafis gaariidha nuufis gaariidha. Jaroota kana dabaree keessa akkamitti akka baafnee tiriit gochuu dandeenyu ni yaallamee fi jara kana maaliifiif. Deeggarsi kunis itti fufuu danda'a. Inni kunis yookiin immoo komii biraa kaasuu danda'a akka biyyaattis kaasuu waan danda'uuf jara kana ilaalcha addaatiin ni deeggarra jechuun wanta nu rakkisu baay'ee waan hin qabneef dhimma uummataa waan ta'eef dhimma nama dhuunfaa waan hin taaneef jaroota kana ni deeggarra. Oolreedii bulchiinsa magaalaa faanas akkasumatti taasofne jaroota faanas akkasumatti taasofne. Rakkoo wal fakkaataa akkanaa yeroo kaanis mudachuu waan danda'aniif obsaan eeggachuun hawaasa irraas ni eegama jechuunis dhaamaniiru. Godina Harargee lixaa aanaa Bordaddeetti qamadiin jallisii bonaatiin lafa hektaara 342 irratti oomishame walitti qabamaa jira. Waajjirri qonnaaf qabeenya uumamaa aanichaa hawaasni aanichaa oomisha qamadiif haarawaa ta'uun himuudhaan muuxannoo amma argame kana bal'isuudhaan fuulduraattis cimee kan itti fufuu himeeti jira. Mangistuu akkuma godina Harargee lixaa gabaasnu erge akkatti dhiyaata. Godina Harargee lixaa aanaa Gumbii Bordaddeetti horsiisee bultoonni oomisha qamadii jallisii irratti bobba'an callaa gaarii argachaa akka jiran himan. Jiraattonni aanichaa kanaan dura qamadii deeggarsa seeftineetti qofaan kan beekan ta'uu himuun karoora mootummaan qamadii alaa galu hambisuu fi misoomaa qamadii jallisii bonaa eegaleerraa bu'aa qabatamaa argatanitti gammadu isaanii dubbatu. Qamadii kana nuti warshaa oomisha jenna malee nuti facaasanii magarti. Hin beenyu nuti irdaata irratti garree karaa sittineeti irratti taluuftu garree malee nuti namaa oomishaa hin beenyu jiran. Ammaan kana waggaa harkaan itti buunu waggaa nuuf fidanillee dhugaan seene waan kana. Waan akkanaa agarree hin beenyu haara'u keenyaa nuuf haara. Hanga dhalaatti nuti illee humna dhalaa keenyaatiin as keessa deddeemneetti dhiira daran aan akka mataa keeyyatti jechuudha. Dhiira daran keessa deddeemneetiin ganamas galgalas ilaalaa. Bakka haramaa qabdus aan biseen eegale dhiirtinarraan dhuftee eegalti ittiin kakaasa. Kanaan dura nuti seeftineetii irratti malee qamadii kaajeemu kan qotamee oomishamaa inni yaadne uu. Qaraa irraa kaasisuus qotu irratti hidhaati nama. Hidhaa kaan hidhaadha. Kaan waajjira galchaa bishaan obaasiyyaa hidhaadha. Amma nu galatoonfatan kaleef erga kompiitarri kun dhufe haala. Itti gaafatamaa ittaanaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa Gumbii Bordaddee obbo Aliyyii Mohaammed oomishni qamadii naannichaatiif haaraa ta'uu himuun bu'aan amma argame abdii qabeessaa jedhan. Haaluma qabatamaa aanaa keenyaa gaafaan himu amma dura qamadii wanta jedhamu qonnaan bulaan keenya kun fayyadamaa akka hin turinii fi fayyadamaa turre. Akka aanaa keenyaatti lafa hektaara 342.5 qamadii bonaa kanaan jallisii bonaa kanaan kan misoomsine. Hawaasni naannichatti argamanis deeggarsa seeftineetiin kan jiraataa turan ta'uu himuun wabii nyaataa mirkaneessuu fi jalqabbiin gaarii jiraachuus himaniiru. Irra jireessi qonnaan bulaa keenya qonnaan bulaa gargaarsa sagantaa seeftineetii jala jiru as keessa jira.
qonnaan bulaan kun ammoo qonnaan bulaa sagantaa seeftineetii jala jiru kun arra gaafa nuti finnee qamadii kana qamadii alaa galu ni hambifna jennee itti seennu teeknooloojii nuti paakeejii qonnaa fi qonna teeknooloojiidhaan deegiramte kanarratti qamadii kana gaafa barsiifnu isa kana fudhatee arra jijjiirama dhufe kana fudhannee itti agarsiisuudhaaf keessattu bona kanaan qamadii inni taate isa hin taatu duraan jechaa turan san gaafa ogeessa keenya qabsiisee sadarkaa kanatti seennu arra qamadii kanatti hedduu hedduu daran gammadaa jiranii. Itti gaafatamaa ittaanaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Harargee Lixaa obbo Sultaan Mohaammed akka godinichaatti karoora mootummaan qamadii alaa galu hambisuuf qabate milkeessuu fi bara kana hojiin bu'aa qabeessii hojjetamuu himaniiru. Akka godina Harargee Lixaatti Oromiyaan karoora bal'aa dhimma kanarratti qabatee jira. Akka godina Harargee Lixaattis ammoo hektaara 2,500 olirratti abbaa warraa 6,000 irratti kuntaala 1,160 ol oomishuudhaan karoora amma qabanne kana galmaan ga'uu hajuu qabannee itti seenne jechuudha. Akkasumatti parsantaa 100 oliin karoora qabanne kana qamadii bona keessa jallisiin oomishuu hajuu karoora qabanne kana parsantaa 100 oliin raawwannee jirra jechuudha. Akka aanaa Gumbii Bordoddeettis bara kana lafti heektaarri 342 qabxii 5 qamadii jallisii bonaatiin kan misoome yoo ta'u, marsaa ittaanutti lafa heektaara 1,500 ol oomishuu fi haldureen xumuramaa jiraachuunis ibsameera. Godina Iluu Abbaa Booraatti barattoonni daree addaa mana barumsaa sadarkaa 1ffaa olaanaa buubuu qormaata naannoo kutaa 8ffaa qabxii fooyyaa deebisuun barattoota akka naannoo Oromiyaatti ciminaan filataman ta'uun barnoota isaanii hordofaa jiraachuun himamee jira. Waajjirri barnoota bulchiinsa magaalaa Mattuu fi waldaa misooma Oromiyaa damee godina Iluu Abbaa Booris waliin ta'uudhaan qindoominaan mul'ata barattoota kanneen milkeessuuf kan hojjetu ta'uu beeksiseeti jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Iluu Abbaa Booraa irraa qaqqabee Abaabuu Maammootu dhiyeessa. Godina Iluu Abbaa Boor bulchiinsa magaalaa Mattuutti kaka'umsaa fi tumsaa waldaan misooma Oromiyaa dameen godina Iluu Abbaa Boor taasiseen bara 2013 barattoonni ciccimoon manneen barnootaa garaagaraa dorgommiidhaan filaman 200 ol mana barumsaa olaanaa sadarkaa 1ffaa buubuutti barnoota isaanii hordofaa jiru. Barattoonni ciccimoon mana barumsaa garaagaraa irraa walitti dhufuun iddoo tokkotti barachuun isaanii miira dorgommii caaluu akka isaanitti horii dubbatu. Daree tokkotti kan nu baaneeru barattoota ciccimoo gatiiteef wal dorgommiin keenya haala bareedaa ta'ee fi isa qabuuni barsiisota keenya gammachiisaa gatiiseedhaa fi baay'ee itti gammadeen jira. Wal dorgommiin keenya baay'ee cimaata akka nuuf baay'ee dubbisus sagantaa kus akka nuti yeroo nuti dubbisaa kus akka ol kaasu yookaan akka guddisu na gargaareera. Barattoota ciccimoo horachuuf sochiin akka godinichaatti taasifamaa jiru gaarii ta'us barnoonni ICT ni kennama jedhamee ture haga ammaatti osoo hin jalqabin jiraachuu fi manni dubbisaa banamuu fi hafuun barnoota isaanii irratti dhiibbaa akka qabus barattoonni kunniin dubbataniiru. Hooggantuun mana barumsichaa barsiistuu Alamituu Mokonnin kaayyoo manni barumsichaa qabatee jiru milkeessuudhaaf qooda fudhattoota hirmaachisuudhaan rakkooleen addaan bahanii turan hedduun hiikamaa jiraachuu himan. Kaayyoon inni guddaa odaa gamshoo galanii barachuudhaafi achi immoo qabxii magaarii galbeessisanii boriitu barataa waa qalquu danda'u barataa boriitu biyyattii kana fudhatee gaggeessu umuudha waan ta'eef hammumaa qabee viizyinii ijoolleen qabdullee keessatti ala dubbisnu gammadaadha jirra. Nus gammadaadha. Maanejimentiinis cimee hojjetaraa. Koreen gamtaa maatii cimee hojjetaa jira. Barsiisonni xiiqiidhaan hojjetaa jiru. Rakkoo xiqqoo mul'atullee ofuma jaraatiif sirreeffataa deemutu mul'ataa jira. Itti aanaa waajjira barnootaa godina Iluu Abbaa Booraa Ayyaaloo Zawdee rakkoo qulqullina barnootaa godinichaa furuu fi xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Keessumatti kutaa 5-8 aanaa hundarratti akka isaan daree addaa bananii barattoota dandeettii qaban barsiisota fedhiif kaka'umsa qaban akka isaan barsiisan gochuudhaan wanti itti deemamaa jiru jira. Itti gaafatamtuun waldaa misooma Oromiyaa damee Iluu Abbaa Booraa Zimmarguu Jamaal hanqinoota mana barumsichaa furuu fi qooda fudhattoota hirmaachisuudhaan dhiyeessii garaagaraa dhiyeessaa fi turuu himuun ammas kitaabilee wabii 2,500 fi kompiitara 10 kennuuf qopheessaa jiraachuu dubbataniiru. Waldaa misooma Oromiyaa kitaaba 2,500 waadaanuu galee jira. Kompiitara 10 fi piriintara 2 waadaanuu galee jira. Yuunivarsiitii Mattuus kompiitara 10 fi piriintara waadaanuu galee jira. Meeshaalee kennaanuu kenname kana waadaanuu galame kanas yeroo gabaabaa keessatti sassaabnee mana barumsaa kana qaqqabsiisne. Ijoolleen keenya akka itti fayyadamoo ta'an taasisna.
Abban taitato anno korichafinya ta firala keninsa talali virusi corona elalchusun hordofita isadrachu biksejra. Abban taiticha ipsa guyahara media lit afkenin hanga matina moni kum to kofi di boafur chal tenalit sa virus chafrachusani ipsejra haligida defo. Talali COVID kuda sagal ilalchi sudan, akata kulkulina fayum mafi bua sa ilalchi sudan, abban taita to anno korichafi nyata federala, hoji wan batla hojata kanjiru tau, ipsa media lef kenin himejra. Abata itichati directori eyyama korichafi galme obbo abdalla kaso, bufatale talalin kun etikenna maniti meshalin barbachi sota an kanguta manifi, uge yota fayya talali chakenna nifis, lenjinga hata ikan kenna metau. Himanijiru bahagrachin tekem lay liwul ichilal ka hagrachin tachabach uneta itena saqamat masrat limat gar taizo ka ayer nibrat gar taizo tekem lay liwul ichilal tabilo biye kenya keset fayda irakan olu dandaw halak abatamak illens biye kenya hala buurale misoma abli fayya walin walqabate kara covax facilitin kindomina adunya walin qorichota filataman kesa astrazeneca oxford kan biye hindi SK Bioscience kara Afrika kibatin gara biye kesa galchudan fayda irra olchajir. Kanafis koranofi koannu ngaragara hedun tasfamaniru. Haluma kananis ugeyo tafayyaf lenjin gaan kenna meram. Dable fayya talalin kun itikenna mukesati meshalin barbachison galaniru. Abata itichati direktari to anofi hordofi o mishale korichafi nyata adde asnak ech alamu talalicha ilalchi suudan hojin to anofi hordofin balan hojatama kanjiru tawuhimudan hanga mati namoni kumatokof dibafuri ol talali COVAX kanakan furatan tawuhimanijiru. Ska hundiris katinant nao iladiris kandishi arameto balay kittibat tasattwal. Hagar ati namoto kumato COVID iba afri olif talalin COVID kutasagal kun kennamera. Buaga basa talalicha irra argamin. Ibentan turbatama ul faydak abisa ta u ragan talalicha irra argame nimirkanesa. Talali Sinopharma omishabiyya China kantae dienya garab Ethiopia tigal churaf waligal tembiyota laman giddu tiga gefama kanjiru ta us waltajichar tihima mejra. Oduu gaddaatiin sirni awwaalcha bulchaana heeban arsii kan turan obbo Bariisoo Buliyyee raawwatamee jira. Sirna awwaalcha kanarratti pirezidaantii Taantuu fi qindeessituun kilaastara misooma magaalicha Oromiyaa adde Caaltuu isaanii dabalatee keessummoonni naannolee ollaa asirratti argamaniiru. Obbo Bariisoo Buliyyee dheengadda gaafaa guyyaa bitootti 8/2013 halkan keessaa naannoo sa'aatii 2 hojii oolanii gara mana isaanii magaalaa Nageellee Arsiitti yoo galan kamule yerof enyumman sani himbek kamnin rasasa rukutamani lubun sani darbejra. Bulchin simoto manano Oromia mati obbo Bariisoo Buliyyee fi deggar sabarbachu su hunda kan taisu tau ade chaltun sirna awalcha kanarati maniru. Bulchin si godna arsilit afik ajilchi polisi godnicha kamule gochasu kane sara wetani milikan seratir yesu rafkan hojitan tau oben negabasiram. Agar sistuwan birmadu mabiyyato kohiddu kesa filanno gaggesun isa tokkol. Lemmilin hire isani boru kanitti murte san kesa filannon isa gudda. Filanno gaggesun alat lemmilin hojimanni fi tarsimu biyya isani akkata barbadanin akka galma gawo fi itti gafata ummanjiratu kallettin ittiin gafatan baye tikkar. Filannon alat angu nageenyan walif dabarsu akkasuma motumma lemmile isatif gafata umma kabu horachun baye rakkisa. Biyya tifufinsa qabdu ijaaru fi bulchiisa tarsimuudhaan masakame hummachuun akkasuma biyya hawwinu qabaachuu kan dandeenyu filannoo jiraatedha. Yaalin sirra demokiraatawaa ijaaruudhaaf taasifamu tokko jedhee kan eegalu filannoo gaggeessuu fi filannoo irratti hirmaachuudhaani. Lammileen qooda biyya isaanii keessaa qaban gatii kan horatu filannoo jiraatedha. Filannoo qofaan.
Odundawa charger tani TV Afaan Oromoo rati kan sebra gahu kabaja mudawato ta Kenya odifanno wambia la kabaniti kan dabaruta. Presidenti Chantun Tanzania Adrani Kanturan Samia Suluhun Harra Presidenti Tanzania Taudan kaku rawata nijuru. Bokachu Presidenti Tanzania John Magufulin Hordofi Presidenti Chantun Tanzania Kanturan Samia Suluhun Harra Dar es Salaamichi kaku rawata ni. Serna kaku kanarati karahera fi serabiyati Hordofin umeta biyati tajulu dafi kan hojisan chawada galanijuru. Yeronkuni roku baulitik amnuso hintani yerula milen biyati hundi garagar mato kumali. Walin abbatan tawusti umatabiyatif amsadabar sanijuru. Samia Suluhun dubarti jalkawa presidenti Tanzania tatis jid amiram. Samian hanga barafranjo cha kumala mafrik damishanichi presidenti Tanzania taun kan tajajilan taun if samiram. Partin sani sambatarufu walgei koreg dugali saga gisun istana presidenti nifilatas jid amigama. Brazil ke satti la kofsina mota guya tokkoti virusi corona ngabamani fiddu ani garmali dabalajrachun himamejram biyati ke sat saati digdami afran darban ke satti namoni kuma sagaltama ol covid kuda sagalin qabamun himamejra gawasa medina dadda abdu tashtakatan tudesa Brazil guya tokko qofatti namoni kumni sagaltama fiddi basadif sadi virusi corona tin qabamufi kumni lamafdi basadeti fafurtame tokko amo virusi chandu ifom siterti minister fayya biyetti robi darbe kabeksetti torban kana kesa guya tiyoti qate namoni kuma lama ol virusi corona tin du akanjira yota woluma galatti biyetti kesa tanga amma namoni kuma dibalama fi kumni sadetami lama dibe kana lubusani dabaniru Santistota fi ogoyen ni faya duuti sababa virusi coronatin Brazil kesatti galma hajiru kun kanandura seena biyetti kesatti mulate kanin beek ne jechuudan hammeenyu ma isa ibsajiru and we may have in this month of March alone 60,000 dead Baati tokko keessatti qofa lubbuu namootaa hedduu dhabneerra. Mee ilaalaa jaarraa 19ffaa keessa yeroo Biraaziil Paaraagwaay wajjiniin wal waraantee turte namoota 60,000 waraana kanaan dhabnee turre. Amma garuu vaayirasii koronaatiin ji'a tokko keessatti qofa namootni 60,000 nurraa du'aniiru. Kunis miidhaa guddaadha. Biyyattiin baay'inaan namoota vaayirasichaan qabamanii fi du'aniitiin Amerikaa taante sadarkaa lammaffaa qabachuunis himameera. Pirezidaantiin biyyattii Jeer Bolsonaaroo tatamsana vaayirasichaa ittisuuf hanga hojjechuu malan hin hojjanne jechuun lammiileen biyyattii dhiibbaa irratti taasisan itti fufanii jiru. Pirezidaanti Bolsonaaroonis dhimma kanaan wal qabatee torbanuma kana keessa ministeera fayyaa haaraa kan muudan yoo ta'u erga vaayirasiin koronaa mul'ate isa kana dabalatee lakkoofsi ministeroota fayyaa pirezidaantichaan muudamanii afur gahu aljeeziraan gabaaseera. Muudama ammaa kanaanis haakimii onnee kan ta'an Dr. Marcelo Queiroga ministeera fayyaa duraanii Eduardo Pazuolo bakka bu'aniiru. Saayintistootaa fi qaamoleen garagaraa Jeneraala waraanaa biyyattii kan turan Eduardo Pazuolo ogummaa fi muuxannoo fayyaa hin qaban jechuun qeeqaa turaniiru. Nothing change, you know, you got an incompetent general coming out and you got a cardiologist that has no experience in handling a pandemic. Dhugaa dubbachuudhaaf Bolsonaaroon vaayirasicha ittisuudhaaf cimanii hin hojjenne. Pirezidaantichi nama shakkii baay'isaniidha. Nama ogummaa loltummaa mala muuxannoo damee fayyaa hin qabne muuduun isaanii akka isaan dhibicha ittisuu irratti kutannoo hin qabne kan agarsiisudha. Namni ogummaa fi muuxannoo hin qabne ammoo akkamitti vaayirasii koronaa ittisuu danda'a? Ministeerri fayyaa haaraan amma isaan muudaniis dubbii himaa pirezidaantichaa malee ogeessa hin fakkaatan. Pirezidaanti Bolsonaaroon qajeelfamni ittisa vaayirasichaa kanneen akka haguuggii fuulaa fi afaan funyaanii fayyadamuu fi fageenya qaamaa fa'aa akka sirriitti hojiirra hin oolleef gufuu ta'aa turan. Qajeelfamoota ittisa vaayirasii koronaa hojiirra oolchuu irratti kutannoon hin hojjenne jedhamuun lammiilee biyyattii fi qaamolee garagaraatiin kan komataman pirezidaanti Bolsonaaroon mootummaan isaanii amma yeroo kamiyyuu caalaa vaayirasii kana ittisuuf kutatee ka'uu ibsa torban kana keessa laataniin himaniiru. Ministeri fayyaa biyyattii haaraan Queiroganis ejjennoo pirezidaantichaa kana leellisaniiru. Ibsa dhimmicha irratti miidiyaaf kennaniinis mootummaan biyyattii baay'ina namoota vaayirasii koronaatiin du'anii hirrisuuf tooftaawwan garagaraa baafatee kan hojjetu ta'uu himaniiru. Lakkoofsa namoota vaayirasichaan du'anii hirrisuu irratti karoorfannee hojjanna. Gama kanaan dhimmoota lama irratti xiyyeeffanna. Isaanis tokkoffaan imaammata addaa fageenya hawaasummaa sirriitti hojiirra oolchuun tatamsa'ina vaayirasichaa hirrisuudha. Inni lammataa ammoo dandeettii hospitaalota keenyaa cimsuudha jedhaniiru. Walumaa galatti baay'inni namoota sababa dhibee koronaatiin du'anii biyyattii keessatti dabalaa dhufe kun lammiilee biyyattii biratti fudhatamaa fi amanamummaa pirezidaanti Bolsonaaroo akka gadi bu'u taasisu aljeeziraan gabaaseera. Haaluma kanaan yeroo ammaa kana
lammiileen biyyattii 56 pirezidaantichi vaayirasii koronaa ittisuuf womaa hin hojjenne jedhanii amanu jedha gabaasni Aljeeziraa kun. Daawwattoota kanattaan sun ammoo odeeffannoowwan biizinasii guyyaa har'aatti kan isin biraan geenyu saafamoo hawwii taaffasaa sitti argamti. Hawwii hoogana ganuufte. Baga nagaa ni'eedde.